Alhamdulillah qananiisaati galaa barbaachisaa yaa ilma namaati gandi ganda caaloo ganda akiraati islaamummaa gaarii rabbi nu kenneeti alhamdulillah qananiisaati galaa barbaachisaa yaa ilma namaati gandi ganda caaloo ganda akiraati seensa dubbii kiyyaa salaamaan jalqaba assalaamu alaykum warahmatullaahi وبركاته من جلا قبا القبا وهندا ربي موتي فارسا محل دمسكو إذن بانسا يا أيها الناس ربي كنغاري من وجه فارسا الحمد لله الحمد لله الحمد لله فارم كايساتي غلا برباچسا يا إلما نماتي گنجي گنجا جالو گنجا كراتي islaamummaa gaarii rabbi nu kenneeti alhamdulillahi qananiisaati galaa barbaachisaa yaa ilma namaati gandi ganda caaloo ganda akiraati yaa ergamaa rabbi yaa ergamaa gaarii nagaya rahmanni sirraa jiraatoo ka hin qabne taare yaa rabbi koomoote nullee nu taasise ummata gaggaare imaana nu kenni diinaan nu ijaare أمري ومراته تأكد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. deebinee dhufnee jirra obboleeyyan keenya alhamdulillahi rabbil aalamiin galgala kana addaan nu baasee ammaas nagayaan waliin nu deebisee jira rabbiin keenya galanni isaan badii waa hundaafu. Guyyaa kana gaafii takka tan gaafatamtee turte dubartoonni huuraleeynii jannata keessatti ni harkatan moo hin harkatan gaafii jettuuf insha allahu ta'ala anaatu isinii deebisa jeetiin if isinii qabee ture akkaan boru isinii deebisu. Walaakin haa ta'u malee hedduun namaa ammuma nuu deebisuu qabda nurraa buluu hin qabdu gaafiin tun waan jiru hedduu gaafiin na dhiyaattee turte saniif anis dirqamee isinii deebisuudhaaf insha allahu ta'ala dhiyaadhee jira hanga dhuma sagantaa tanaatti na wajji turaan isiniin jira. Obboleeyyan kiyyaa wanni takka ta'uu hubachuu qabnu rabbiin keenya subhaana wa ta'ala laa yusaalu ammaa yafaalu wahum yusaaluun. أنا وأنت نسأل ولكن الله لا يسأل. ربي سبحانه وتعالى وان فد دلقا وان فد مرتيسا وان فد دبتا وان فد ديسا وان ديسا في سنغافة موت دلقا في سنغافة ولكن نافيتي أجاج مودا وان وجد ننجي أجاج نكنمي وجد شكمنا تربي نرانو سير مور رافقات شكمنا ربي مالي فكنا مالي فكس قدا ما كنا قدا تنما ديسا تنما جا وانجو جتشون جيتين نامت. على كل حال obboleeyyan kiyya insha allahu ta'ala huuraleeyni dubartiin ni qabdi moo hin qabdu gaafii jettu tanaaf insha allahu ta'ala nafaana tura akka ajaa'ibaa wajjin laalla osoon kara sagantaachiin seenne hunda keenya huuraleeyni rabbi nuuf haa kennu jannataa ni jaalannaa ollaa ambiyoota rabbi nu haa qubsiisu shamarran keenyaas hojii isaanii bareechee huuraleeyni jannataa rabbi isaaniif haa kennu huuraleeyniin isaanii ilmaanuma aadam kanaati qaceelchee rabbiin isaaniif haa kennu. Nama qaceelatu huuraleeyni harkata maariin huuraleeyni dhiiraafis dubartootaafis imaanaa fi hojii gaariidha. Rabbiin imaana guutuu nuu kennee hojii teenya bareechee warra huuraleeyni ichitti harkatu hunda keenyaa nu haa taasisu obboleeyyan kiyya. Rabbiin hunda keenyaahu nu haa taasisuun isiniin jaa. Dhiirtii jannata keessatti huuraleeyni qabdi. Dubartiin hoo huuraleeyni maa dhabdi? Akkas jettii mata dureen sagantaa xiyyaarra akkasi. Insha Allahu ta'ala akkas fakkaatti. عند ذكر الله رب سبحانه وتعالى ديراف ديرتي ورلين أركتي وانا كان أركتي وانا كسي أركتي جي هو ديرافي مربين واملمت رب سبحانه وتعالى وانو تنبين بيخا وانا في تنبين رب سبحانه وتعالى بيخا بفنياتاتي في بفوا هندا جنة خيسة كرني في راها جرتو وان جرو هندا هو قاهمي فتن نمني خلاتا دويني ناني أكمي جرانا خادمنا هنكبني namni kun nyaatee dhugee hoggaa fedhii wal qixxaatteef hoggaa raahaa harkatee wayii barbaada. Wanni silaa barbaadnu sun horiiroo ni jirti moo hin jirtu jeeka qalbii namaa hin banne rabbiin subhaana wa ta'ala qalbii dhiiraa tana sabachiisuudhaaf akka huraleen ichi keessatti harkatan dhiiraaf himee fi yoo toltan yoo qajeeltan ichitti jannata galtan huraleen illee ni harkattan jeeni jira. Walaakin rabbiin hoggaa kana juu akkuma beekamutti obboleeyyan kiyyaa namni fuudhatti haajamu namni gartee dubartii barbaadu dhiira. Yeruma hundaa'u zabana kana zabanitti qophatee dubartiin dhiira barbaadu eegalte malee duratti akkuma aadaatii fi beekamuttuu dhiiraatu dubartii barbaada kafuurulleen dhiira kaqaarimatulleen dhiira abbaan manaatii fi akkasumatti wanni hundinuu dhiira. Walaakin zabana kana dubbiin akkam taate faallaa saniitiin gad dhufte hayyee tayiraar keenya haarraa Hiraar keenya kaa zabanaaf yookaan yeroo ammaatiif jiru guutumaa guutuutti ni dhiibna. Amma jannata keessa jirra waan ta'eef rakkoo fi hanqina jiru hin haasofnu insha Allahu ta'ala haruma gartee waan dhufneef itti haa ceenu. Obboleeyyan kiyya. Anna Allah laa yusaalu ammaa yafaalu kumaan isiniin jeen Rabbiin subhaana wa ta'ala waan dalagurraa guutumaa guututti hin gaafatamu. Wahum yusaaluuna anaa fi isin akkumaan isiniin jeen ni gaafatamna. ولكن لا هرج أن نستفيد حكمة هذا الأمل من النصوص الشرعية وأصول الإسلام. فأقول أن من طبيعة النساء الحياء. أكما بك متبليان كيا دبرتوني هدوك أن فيران بكمن ربي سبحانه وتعالى وان دبرتين كان فتون دبرتي وان تكيسة توسيسو إن جالتون. Namni dhalaa barbaadu kumaan isiniin jee namni dubartii barbaadu dhiira, namni fuudha barbaadu dhiira, namni gartee gisee kuufe awwa intala warraa baluusan jee abbatti illee machoo sodaatee bara haadha bira gattaa'e aboo maarree san silaan haadha hiixanii osoo daalachi tokko na jalaan dhaqanne jee namni gartee dubartii barbaadu qaadhimachuu fuudhuudhaaf dhiira akkuma beekamutti. Kanaaf Rabbiin subhaana wa ta'aalaa dhiira tana akka waan gartee asii barbaaddu san ichittis hin dhabnu adoonuu ni jirti. Sa'a adoonuu jaartii asii barbaadnu san ta dura si qaadhimachuu turre san ta asii duratti maal ta'u turre san achiis ni jirti jee akka ilmi namaa kun abdatee abdii saniif jecha hamtuu irraa fageessee raahaa waan sanii hoggaa Rabbiin himu. Qananiidhaa fi ganda du'a hin qabne, ganda dulluma hin qabne, ganda zalaalam keessa waaran, ka keessaa bahuun hin jirre, ka rakkoon hin jirre, ganda nyaatanii dhuguu malee udanii fincaan hin jirre, ganda san keessatti raahaa abassaniif hin dhorku. Xiqqoo har'aa tanaa jee jee akka ilmi namaa gartee khayriirra jabaatee hamtuu irraa fagaatee jiraatuuf Rabbiin subhaana wa ta'ala dhiira tanaaf gartee waan isiin feetuun akka isiin khayrii irratti jabaattee hamtuu irraa fagaattu dubartii jannata keessatti akkanaa qabdan ta akkasii qabdan jeenii dhiira tana itti dhaadheessee akka isiin khayrii irra jabaattuuf kana himaaf jechuudha. Akkuma beekamutti obboleeyyan kiyya anna min xabii'atin nisaa'i alhayaa. Xabiyaan dubartoota akkuma beekamu qaanfiidhaan beekamti. Dubartiin hedduu wayii qaanfatti. Zabana kana akkam hin jiinaa gaa ta zabana kana laaltanii dubartiin hin qaanfattu naan hin jiinaa isiniin jechaa dubartiin akkuma beekamuttuu qaanfiidhaan beekamti. Xabiyaa isaanii irraa qaanfiidhaan beekaman kamaa huwa macluumun fil aada. Akkuma isinuu agartan dubartoonni keessaahuu zabana dur arallee hin jiini yoo karaa walitti dhuftanuu dubartiin asiin dallee cabsitee sirraa meeyti yookaan akkana marattee mogga gortee dhaabbatti dhiira jaan ilaaltu ofitti sodaa jechuudha. Waan akkasii jira. Rabbi san gannuuf haa deebisu. Dubo ولهذا فإن الله عز وجل لا يشوقهن للجنة بما يستحيين منه. waan isaan qaanfatanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubartoota jannata hin hawwisiisu. أن شوق المرأة للرجال ليس كشوق الرجال للمرأة. fedhiin dhiirtii dubartiidhaaf qabdu fedhiin dubartiin dhiiraaf qabdu akka fedhii dhiirtii dubartiidhaaf qabduuti miti. Jechuun kana hoggaan isiniin jiru dubartiin fedhiin qabdu jechuun miti. Ni qabdi, tarii dhiirarraa qabaachuu isiin mala. Walaakin haa ta'u malee ni dhooyfatti dubartiin qaanfii qabaachuu isiitiif jecha ni dhooyfatti. Akka dhiirtii gartee babbalaqaa deemtu akka dhiirtii maal maal jettu kana kana hin qaban. Walaakin zabana anta duriin sitti haasa'u jiraatan duratti akkasuma naa qabadhu. Ta ammaa dhiisii kuma ta duriin naa qabadhuun siin jaadeero. Duboo fedhiin dhiirti qabduu fi ta dubartiidha waladda. Waladda hoggaan siin jiru dhiirti baafachuu keessatti babbalaquu keessatti dhiirti gosa biraatti. Walaakin isaan ni qaanfatan osoo fedhiinuma qabanii. Hadiisa tokko jira. Abi Hureyraadhaatu odeessa. فضلت المرأة على الرجال 99 لذة ولكن ألقى الله عليهن الحياء. حديث جوجرا لكن سند حديث الله أعلم. dubartoonni sadarkaa 99n fedhii keessa dhiirarra caala walaakin Rabbiin hayaa yookaan qaanfii irra darbeeti akka isaan mataa qaqqabatanii deeman godhee jira. Zabana kana walleekka waan irraa fudhateen na fakkaatteen hin beeku. Duba kanaaf jecha Rabbiin subhaana wa ta'aalaa waan isaan qaanfatan waan isaan sodaataniin dubartoota jannata hawwisiisuurraa dhiisee dhiiruma tana gartee akka isiin waan barbaaddu hundaa'uu fedhiin teenya guutuudha. Wanni barbaadnu hundi ni jirti, jaartiin ni jirti, manni ka gosa biraati, yaabbiin ta gosa biraa, nyaanni ka gosa biraa, farshoo jira, deemaa jira, aananii jira, bishaanii jira, waa hundaa jira. Kanaafuu jannata saniif carraaquu qabna, ibiddarraa hanga dandeenyatti hojii ibidda nu geessu irraa ibseeruu qabna jee akka dhiirtii jajjabaattuuf jecha Rabbiin huuralee ni qabdan, jaartii kanaa qabdan, ta akkasii qabdan, ammas jaartii heddummeeffachuu fedhaami. Akkasii bar abbaan maammata kanumaati maamma jirtu ta biraa ammallee cina laala, ta biraa dhuftullee ta sadaffaa laala, hanga ta afuranii geessutti ni deema jechuudha. Kanaaf jecha hedduu sii jiraati kuma asitti takka lama sadi jaalattu kana numa baay'ee jiraati waa takka illee duuban jiini khayrii ta'e itti fuuf jechuun ni jira bar Rabbiin dhiiraan. Dhiiraan khayrii ta'e san itti fufaa jechuun ni jira. Hedduudha qabdanii qaceelloo jabaadhaa jechuun ni jira. أن شوق المرأة للرجال ليس كشوق الرجال للمرأة كما هو معلوم. ولهذا فإن الله شوق الرجال بذكر النساء بذكر نساء الجنة مصداقا لقوله تعالى ما تركت مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال غير النساء كالجنة النبي صلى الله عليه وسلم. دو ربي سبحانه وتعالى خناف جتش ديرتنا هوسيسه كيسين غير جنة قلبين ديبتو dubartoota akkanaa jannata keessa isinii jira yoo qajeeltan gartee waan akkanaa heltan milkii kanaa jira raahaa akkanaa jira khasaaran takka illee hin jirtu jabaadhaa jechuun jira. Nabiin gaa sallallahu alaihi wasallam hadiisa nuuf himanii jira maal jan maa taraktu fitnatan hiya maa taraktu ba'dii fitnatan hiya adarru ala rijaali ghayra nisaa jan fitnaa takka illee ta dhiira irratti akkaan cinqiidha eega kiyyaa hin dhiifne dubartii malee jan maaliif jennaan dubartiin dhiira tanaatu hedduu dubartii tanaan mokkorama hedduu dubartii tanaan fatanamti hedduu dubartii tana keessa fatanaa kufti dhiirti waa'ee dubartiin mokkoramuu keessatti waa'ee dubartiin fatanamuu keessatti intala takka tashittoo facaafattee tolfattee hidhii qalama dibattee nyaara qortee maal jettee deemtu arge kanuma masjiidaa fi salaata irraas deemu kanaatu garagalee bara bootiyyaan numa orgoyti jaa ammoo ta jannataa san hoggaa rabbiin akkana bareechee tolchee siif himu bootun dhiisi maal akkas jetti bar lubbuun hoggaa bareedduu sanii fi miidhayduu والله نبي صلى الله عليه وسلم حديث بخاري خيسا مالجان ولو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت على أهل الأرض لأذاعت ما بين المشرق والمغرب النبي صلى الله عليه وسلم أوسو إن تلتي ور جنتا تكا الدنيا تنرتكم أجملتهم بها في يجد يبسطي جني بر الكن كنان الكن دوكنا خنان بها في يجد دول يبسطي جن يا سبحان الله والله قفتا يخاو شاربي يخاو مال جتنين منديل يسي متا قبا قبدوتو الدنيا في وان الدنيا خيس جرو الراوج على النبي صلى الله عليه وسلم صلوا على حبيبكم أكسمت ملي يا ما شاء الله والله ربي دوغا خنيمو تنرى غرتي كلمه ما تنا مكرمه ركو خيس انسن هما راجرا حديث نبي نرى وني برنو ديراتو دبرتي مكرمه وخوفت نما يچورا حديث كن برسيس خناب ربي سبحانه وتعالى اكما ريفوس دوري سنين جيتوري نمني دبرتي بربادو ديرا نمني فورولين ديرا خغاريمتولين ديرا wanni gartee nabiin sallallahu alaihi wasallam dhiirtii wanni isiin mokkoramtuun akkaan fitnaan dhiiraaf dhiise ta akkaan dhiiramiitu dubartiidha wanni rabbiin janiif nabiin keenya janiif sallallahu alaihi wasallam dhiira tanaa dubartii barbaaduu keessatti hedduu takka mokkora addaa seena fatanaa bakka hin taane hunda kufa jechuudha hadiisni kun ka bukaariidhaati amma almaraatu fashawquhaa ila ziinaa min allibaas kun olaal dubartoonni wanni isaan fedhan faaya uffachuu uffata babbareedaa uffattee shittoo facaafattee osuma dhiiseen nuuni hin dhiiftu bar dhiisinu mennaan malee ta rabbi sodaattu qofaa dhiisa shittoo facaafachuun faaya uffattee shagam godhaa deemuun miilatti shanshalata kaayyattee harkan naqattee gurran naqattee funyaan godhattee maal jettee deemuun tuwwaan gartee dubartoonni kan namanidha. Dubartoota rabbiin subhaana wa ta'aalaa akka babbareedanii waan fedhan uffatanii faaya asitti uffachuu turan kana hunda uffatanii shaajanii ka deeman gartee jannata keessatti himeefii jira. Gaafa kaan ayyo guddoon dhuftee yaa ergamaa rabbi jannatan seenu wan jennaan een seentu ayyo guddoo dulloonni jannatan seenuu jeen ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam. Gurra qabattee iyyaadhaa hoggaa isiniif duuba deebite hoottu hoottu Muhammad maali akkami jannatan seentu naan jettan akkamiin ta'a bar jannatan seentaa yaadhati yoonni siin jee dulloonni jannata hin seenu jechuun dubra xiqqa deebiteeti tagartee osoo umriin illee kuttuu amata dhibbaa fi illee taate nama xiqqaa dargaggeessa amma gartee harma guguwwa kana gad deebite laata xiqqoo akkasumatti osoo ta hortee hortee asii dulloomtee jirtullee taate dubra deebite jechuudha. Malee dulloonni jannatan seenu jechuu miti hin boo'in jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam yaa maashaa Allah namuutu waan fedhuun hirkate jechuun isaan boona fedhan akkuma beekamutti faaya adda addaa uffatanii uffata babbareedaa uffatanii rabbiin subhaana wa ta'ala akkas jaa miti afaman yunashi'u fil hili maal jaa kamaa qaala ta'ala aw man yansha'u fil hiliya akkas jaanii bar waa'ee isaanii gizee dubbatuu ka isaan faaya akkaan jaalatanii fi kana kana nu himu jira insha allahu taala kara mawdu'a keenya kara dhufnee fi gacceename dubo sheekul sheekh usaymin waan jaan rabbiin rahmata isaaniif haa godhu anna allaha azza wajalla zakara zawjaati lil azwaaj dhiira jannata seentuuf akka jaartii harkatan himeefi jira rabbiin subhaana wa taala hayyee kana wani nuti aanuuf irra wani nuti aanuuf kana maaliif kana godhe jennaan rabbiin subhaana wa taala ka jaartii barbaaduutu dhiira tanaaf kana godhe وهو الراغب في المرأة خدبرتي بربادو خجيلا دبرتي قبوس ديرا فلذلك ذكرت الزوجات للرجال في الجنة وسكت عن الأزواج للنساء جارسك أبدانو قاجين دبرتين نافوتو يچوتو قدفا دبرتين فوتو بلي سخية وبلي خناف ربي سبحانه وتعالى ديرتيني فوتي دبرتي برباد ديوان تيب جارتي جنة خيستا كنا اسنجرتا كسي اسنجر وني جيب إساتو خبر بادو إساتو خفودو دبرتي أمو وني راجل جيب ربين دبرتين فوتو ديراس بربادو خناف جچ ربين الراوسي جا هيا لا كل حال وهم دافوتي غيانا مي ناوجين تور عمل Kana hoggaa jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, walaakin laysa muqtadaa zaalika annahu laysa lahunna azwaaj. Kana hoggaa yennu, obboleeyyan kiyya, dubartoonni jaarsa jannata keessatti hin qaban jechuu miti. Qalbiin siin cabin, haadha Mahammad, qalbiin akkas hin cabne. Waa takkallee jaarsanii qabdan jannata keessatti, kana jechuun jaarsan qabdan jechuu miti. Bal lahunna azwaajun min banii aadam. Jaarsi keessan huuraleynii garuu hin qabdan. Hin aarin, hoggaan kana isin hin jiru. Huuraleynii hin qabdanii, ilmaanuma aadam kana qabdan. Ka akkam qabnan jiina? Insha Allahu ta'ala akka qabdanii isiniif hin hima, akka qabdanii isiniif hin hima. Namni isin jannata keessa qabdan ilmaanuma aadam kana malee ka biraa ka isin qabdan hin jiru. Akka gartee dhiirtii huuraleynii isinis ni qabdi, isin cinatta biraallee qaban. Isin ammoo walaakin ka isin qabdan ilmaanuma aadam kana. Akka kiyyaa kanaaf egaa ni babbareeda warri jannataatii, beeka. Akka ajaa'ibaatiin babbareedaa, babbareedaa ajaa'ibaatii kafeetan filattan, insha Allahu ta'ala. Dubartoonni akka dubartootaatti yoo kalaalu taate bakka ja'a qoonnee ilaalla, insha Allah. Nafaana bu'aa ammallee gurra qalbi qaa'uun. Bakka ja'a baafnee gaafa laallu, takka dubartiin immaa an tamuuta qabla an tutazawwaj, ta dubrummaadhaan duute takka naa qabadhu qajeellotti. Takka osoo numaa hin heerumin akkuma dubrummaan jirtutti fuula Rabbii galte. Dubra keenya Rabbii isin haa heerumsiisu, isinitti hin jarjarin, insha Allah. Osoo hin heerumin fuula Rabbii galte, osoo hin heerumin fuula Rabbii galte takka, tana naa qabadhu. Tan lammaffaadhaati, imma an tamuuta ba'da talaaqihaa qabla an tutazawwaja bigayri zawjihaa. Takka ta hiikamtee osoo nama biraatti hin heerumin fuula Rabbii galte. Tunis jaarsan qabdu. Laal, tareefuu ta duraa gartee ta dura duutee, ta duraa gartee osoo dubrummaa qabduu kan heerumin, ka jaarsa takkaan harkin fuula Rabbii galte takka tun. Ta lamadaa ammoo heerumtee hiikamtee osoo jaarsa hin qabne fuula Rabbii galte, ka biraan heerumin. Ta sadaffaadha, imma an takuuna mutazawwijatan walaakin laa yadkhulu zawjuhaa ma'ahaa aljanna, na'uuzu billaahi min zaalik. Ta sadaffaadha, heerumtee abbaa manaa qabdi, walaakin abbaan mana isiidhaa jannata isii wajjiin hin seenu. Isiin jannata seente, abbaan mana sii ibidda seene. Tunis jaarsa hin qabdu, qabadhu. Tunilleen jaarsa hin qabdu. Amma nama meeqa ka jaarsa hin qabne? Nama sadi, nama sadi ka jaarsa hin qabne lakkoyne. Takka ta dubrummaadhaan duute takka, takka ta heerumtee hiikamtee osoo nama biraan heerumin duute lama, takka ta gartee heerumtee ifii jannata seentee jaarsi ibidda seene sadi. Hayyee, ta afuraffaadha, imma an tamuuta baada zawaajiha, baada zawjiha, baada zawaajiha. Takka ta heerumtee osoo abbaa manaa qabdu abbuma mana isii san jala duute. Afur, afurii miti? Ta afuraffaadha, osoo abbaa manaa qabdu abbaa manaa jalaa duute. Isaan kana hunda barganaan akkaataa nama isaan harkachuu ta'in isinii mutaa, nama isaan harkachuudhaaf ta'anii jannata keessatti isinii muudhaaf deema. Tun gartee heerumtee abbaa manaa jala osoo jirtuuti abbaa manaa dhiiftee biraa fuula Rabbii galte. Ta shanaffaadhaati, imma an yamuuta zawjuhaa wa tabqaa ba'dahu bilaa zawjin hattaa tamuut. Takka ammoo heerumtee abbaa manaa osoo qabduu abbaan manaa isii dhiisee biraa fuula Rabbii gale. Isiillee nama biraa hin heerumne, ustee ijoollee wali qabdee guddifachuu turte. Osuma ilmaan sii guddifachuu jirtuu amata dheeraa turtee fuula Rabbii galte. Shan. Tunilleen gartee jaarsisii itti aana, insha Allah hundaa'u. Tajaaffaraati, imma an yamuuta zawjuhaa fatutazawwaja ba'dahu ghayra. Haazii haalaatul mar'ati fi dunyaa, walaak walikulli haalatin maa yuqaabiluhaa fil janna. Dubartoonni bakka jahan tana qoodamte addunyaa irratti. Isiin jahanuu maal qabdi? Waan isiidhaaf maluu qabdi, waan isiidhaaf toluu qabdi, waan isiidhaaf fakkaatu qabdi. Insha Allahu ta'ala waan isiin malu waliin gayyaan ilaalla. Tan duraati tami taniin isiniin jee? Ta duraa tami? Mee taniin tokkoffaa irratti isinii eenyuun naa hime, yoo qalbiin na jala jiraattan? Ta tokkoffaadhaa taniin isinii hime eenyu? Mee naa barreessaa mee. Ta tokkoffaadhaa tamiin isiniin jee? Asittis akhirattis Rabbi jaartii gaarii siif haa kennu, habiibii kiyya. Hayyee, na jalan jirtan jechuu fakkaatti qalbiidhaan. Insha Allahu ta'ala anumaan firraa isinii hima. Hayyee, insha Allahu ta'ala wanni jiru, obboleeyyan kiyya, ta tokkoffaadha isii osoo hin heerumin akkasi. Maasha Allah, maasha Allah, khalifa, Rabbi sirraa jaalattu. Yasmin, hedduu hedduu Rabbiin isin irraa jaalattu. Ta dubrummaadhaan duute san maal taati jennaan, eenyu harkatti jannata keessatti? Na hordofa. فأما المرأة التي ماتت قبل أن تتزوج فهذه يزوجها الله عز وجل في الجنة من رجل من أهل الدنيا، لقوله صلى الله عليه وسلم، نبي كان كان جمع في الجنة أعزب. تغرتي osoo hin heerumin dubrummaadhaan fuula Rabbii galte, namni isin harkattu jannata keessatti Rabbiin subhaana wa ta'ala gurbuma tokko ilmaan aadamirraa, osoo ilmaan aadamirraa ka gartee muslimaa, ka amantii gaarii qabu, ka tooyidarra jiraatee du'e, ka akka isiidhaa jannata seene. Konfoleessa akka isiidhaa kan fuudhin haa ta'u yookaan ka biraa haa ta'u, Rabbiin subhaana wa ta'aalaa nama gaarii tokko ka isiin jaalattu, ka isiin filattu isiidhaaf kan najaa dubo. Yaa maashaa Allah, nama gartee ilmaan Aadam gartee ka toltuu irra jiraatee, tawhiida irra jiraatee, gaarii carraaqqatee fuula Rabbii galee, ka gartee hamtuu fi toltuu walitti hin laaqin, ka nagayaan jiraatee jannata milkaa'e san, Rabbiin subhaana wa ta'aalaa nama isiin jaalatte, ka isiin feetu isa isii badhaasaa jaa. Tun tanaa qabadhu. Tunilleen ilmuma Aadam harkatte. Konfoleessa yookaan dargaggeessa tokko ka osoo hin fuudhin fuula Rabbii gale, kanuma akka isiidha, yookaan ka akkasii ta'uu baatus, nama isiin jaalattee filatte, nama san Rabbiin kannaaf subhaanahu wa ta'aalaa jannata keessatti. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akkana jan: jannata keessa konfoleessi tokkolleen hin jiru jan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni hundi jaartii qaba, jaarsa qaba. Jannata keessatti namni tokkolleen jaarsaan na hiikeetiin kophaa jiraan hin jirtu. Jannata keessa namaan itti heerumu dhabeetiin kophaa galu jiraan hin jirtu. Jannata keessa namaan fuudhu dhabeetiin, dubartoonni hundi akkuma jijjiraniin, namuma tokko kaniin mataatti qabadhuun dhabe, tanaa kophaa na jiraachisu jira jechuun hin jirtu. Jannata keessa namni hundi jaartii qaba, jaarsa qaba. Hin jirtu kophaa jiraachuun. Konfolummaan akka asiituun hin jirtu. Faallaadha dubbiin du'u. Miskiinummaa asit dhiiftanii biraa deemtan, insha Allahu ta'ala achi rakkoon hin jirtu. Jannata keessa konfoleessii hin jiru janabiin sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni ka Bukaariiti, hadiisni ka Muslimi. قال شيخ ابن عثيمين، شيخ عثيمين waan jaan: إذا لم تتزوج، dubartiin takka yoo heerumuu baatte addunyaa irratti، فإن الله تعالى يزوجها ما تقر بها عينها في الجنة. Nama ijji isiidhaa dasitteette, nama isiin filatte, ka isiin jaalatte, nama santti Rabbiin isii heerumsiisaa jan duba. Yaa maasha Allah, nama bareedaa ajaa'iba. Namni hundi silaa umriidhaan wal qixa, hundinuu babbareedaadha. Sanuma keessaa bareedumarraa kashaa nama juu, kadas nama juu jira. Nama lubbuu isiidhaaf feetee isiin filatte, nama san Rabbiin subhaana wa ta'ala isiidhaaf kenna, hin hongoytu jechuudha. Maasha Allah. Hayyee, tanaaf amma jaarsa garreefii jirra insha Allahu ta'ala. فالنعيم في الجنة ليس مقصورا على الذكور، وإنما هو للذكور والإناث. ومن جملة النعيم الزواج. Niimaan jannata keessaa dhiira qofa irratti hin gabaabbattu, obboleeyyan kiyya. Dhiiraafillee akkuma qananiin jirtu, dubartiifillee qananiin jirti. Qananiin dhiira qofaaf miti jannata keessatti, dubartiifis jirti, dhiiraafis jirti. Qananii jannataa irraa tan tokkoffaadha maali? Jaartii qabaachuu, jaarsa qabaachuudha. المسكين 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 من لا زوجة له takkaa jira asirraa. Asuma irrattuu miskiinni miskiina hundaa gadi nama jaartiin qabne jechuudha jira. Fuudhaan isinitti himeetiin jiras duraa'u. Achitti illee gartee raahaan akkaan ajaa'ibaa, ni'imaan akkaan bareedduutii fi ni'imaan akkaan gartee ilmi namaa dasitti jiru fuudha duba, jaartii qabaachuu fi jaarsa qabaachuudha. Yaa maasha Allah, yoo jaartiin qabaanne, yoo jaarsa hin qabaanne, nyaattee dhuydee quuftee akkamii jiraattaa? Dalagaan qabdu bartaa oolta. Deema dhuyda, farshoo dhuyda. Farshoon takka asii tanaa miti gaa. Achittuu farshoo dhugan jettee farshootti hin kutin. Muuma keenya farshoon ichiitii fi taasii adda addaa. Hayyee, tan lammaffaadhaa dabarrama. Ta tokkoffaadhaa akka jaarsa harkattu, dargaggeessa akka ajaa'ibaa, nama jabaa akka ifiin feete ilaallattee akka isiin filattu, wallaahi Rabbiin 70 siyaa kan nabibi akkasitti ka ifiin filattee fi ka ifiin jaalattee akka isiin heerumtuu, ta dubrummaadhaan duute agarree jirra. Insha Allahu ta'ala ta lammaffaadhaa ceena. Ta lammaffaadhaa ta gartee eega hiikamte osoo hin heerumin duute. Hiikamtee abbaa manaan qabdu, osoo hin heerumin duute. Tunilleen gartee akkuma ta tunilleen akkuma ta dubrummaan duutee sanii, nama gartee isiin jaalattee fi nama isiin filatte Rabbiin subhaana wa ta'ala isii heerumsiisa. Ta gartee hiikamtee osoo hin heerumin duute tunilleen jaarsan qabdu waan ta'eef, akkuma gartee isii dubrummaadhaan duutee sanitti, nama isiin filattee fi nama isiin jaalatte Rabbiin subhaana wa ta'ala isiidhaaf kenna. Ta sadaffaati akkasumatti duboo: إما أن تموت بعد طلاقها قبل أن تتزوج من آخر. المرأة التي لا تخرج عنها مالجي ومثلها المرأة التي ماتت وهي مطلقة. Ta gartee hiikamtee sun heerumin duutes akkuma ta dubraatii qabadhu. Ta sadaffaadha ammallee isii heerumtee abbaa mana isiitii wajjin jiraattee, inni ibaadaan qabu ibidda seenee, isiin jannata seente, tunis jaarsan qabdu. Akkuma isii dubraa sanii Rabbiin subhaana wa ta'ala nama isiin feete, nama isiin filatte, irra bareedaa namaatiif, irra caala, irra gaarii fi irra miidhagaa namaa kan gara isiitti akkaan tolu isii filachiisee, nama san Rabbiin subhaana wa ta'ala isiidhaaf kanna jechuudha. Yaa maasha Allah, dubbiin dubbii khatariidha dubo. Asii jallannaan jaartii teechi namaa dhaala, ibidda keessa teessee achi ilaaltee achii funyaan banta dubo. Way jaartii tiyyaa hojii deemaa akkas jechuuf teessa boruu. Arra jajjabaachuu qabda adeeroo. Yoo jaartii tiyyaa wajjin addaan hin bahu, jaartii tiyyaa hojii dhiirtii yoo deemtanii hinaafoo jette, arra akka ajaa'ibaa jajjabaachuu qabda. Ibaadaa irratti akka ajaa'ibaatti waajibaa fi sunnaa fardeessuu qabda. Munkara irraa fagaattee kheyrii hojjechuudha qabdaa siin jaa. Hayyee, dubartiin takka yoo warra jannataa taate, walam tutazawwaj أو كان زوجها ليس من أهل الجنة، فإنها إذا دخلت الجنة فهناك من أهل الجنة من لم يتزوجوا من الرجال، أي فيتزوجها أحدهم. أكن جايا ما شاء الله. dubartiin takka osoo hin heerumin yoo duute, yookaan heerumtee hiikamtee yoo gartee osoo hin heerumin duute, yookaan heerumtee abbaan manaa ibidda seenee isiin jannata yoo seente, jannata keessa dhiira tuulaa takkaa jira ta jaartii hin qabne, ta hin heerumin, tan fuudhin jechuu kiyya. Akkasumatti immallee tajaartii wajjin adda bahanii hanganaa dhalumattuu hin deebi'u jeeqa akkasumatti du'ees hedduu jira. Walaakin wadaaja rabbiiti khayrii qaba, jannata seene. Jaartii eegaa sitti hiikee sababa isiitiin kakate jaartiitti hin deebine. Ka akkanaatii fi konfaleessa hedduu jira ka osoo hin fuudhin dargaggeessa jechuun waan konfaleessa waan biraan seen dargaggoota hedduu jira ka gartee dargaggummaadhaan du'u osoo hin fuudhin jechuudha. Kunillee jaartiin qabu ka jaartii hiikee gartee eega jaartii hiike jaartii biraatti hin deebiin, yookaan eega jaartii raaziyaan takka jalaa duute, ani eegaan aamina dhabeen aamini wadaa jaallee jibbee jee qaallichi sun ka jaartii jibbeen se'an. Kuun maal jaa? Eegaan maarree dhabeen maarree illee jibbee jaa. Ka akkasii saniis osoo hin fuudhin gartee eega jaartiin kheyrii qabdu takka jalaa kutte, ganaa dubartii akka isiidhaa hin arku, maaliin fuudha jee osoo hin fuudhin du'eetu jira. Warreen akkas akkasiisan warra akkanaa kanaa wajjin wal fuudhanii jaa. Walaakin gaa dubbiin dubbii ajaa'ibaati duboo. Hayyee taaf hayyee, afwan, shabakaatu kana ta'u jira. Ta afuraffaadhaa ceena insha Allahu ta'ala, ni gaggabaabsinama. Ta afuraffaadhaa yoo ceenu, ta afuraffaadhaa maali? وأما المرأة التي ماتت بعد زواجها فهي في الجنة لزوجها الذي ماتت عنه. Dubartiin takka heerumtee abbaa manaa qabdi. Abbaa manaa osoo qabdu, osoo isaa wajjin jiraachuu jiranii, osoo walii tolanii nagaa wajjin jiranii fuula rabbii galtee yookaan biraa gale. Isa boodan heerumne, innilleen isii boodan fuune. Tun jaarsuma isii ka biraa asitti dhiiftee deemte san isumaa wajjin qiyaamaa kaafamti, isaa wajjin jannata seenti, isuma heerumti. Namni biraa ka isiin dhuftee hareetti heerumtu hin jiru. Ammoo nuti gartee jaarsuma keenya kaasitti addaan deemnanii walitti deebinaa, isin maata biraa nu gubbaan fiddan jechuun isin jirtu gaa. Hinaaffaan akka asiitu hin jirtu qabadhu. Ijoollee tiyya dachii xiqqeessuu deema, miraaza nutti xiqqeessuudhaaf deema, nafaqa nutti xiqqeessuudhaaf deema, maarree maarree hin jirtu tun. Yaa subhaanallah, namni jajjabaadha akkasii kanaa miti. Dalaganii inni biraa deeme yookaan isiin biraa deemte, tunilleen jannata keessatti isumaa wajjin kaafamti, namni biraa ka isiin itti. Afwan obboleeyyan. الشبكة مشغولة جدا جدا إن شاء الله تعالى، عفوا. هيا تنتنا. وأما المرأة التي مات عنها زوجها فبقيت بعده لم تتزوج حتى ماتت فهي زوجة له في الجنة. تهيرمتي أبا منا برادوية تيسا بودا هيرمين تتيسيت ميسا خنا يغن خطبودا dhiirti biraa naaf hin hafneettee ilmaan si osoo guddifattu. Hayyee, dhiifama guddaa. Gandii nuti jirru kun ganda addunyaatiin ni beektan gaa'ii. Ganda addunyaa kanaa mokkora hedduu jira. Hatta ani torkii illee nama mokkoranii gartanii gandii mokkora hin qabne ganda sanii rabbi jannata nu haa kennu, obboleeyyan kiyyaa. Warra ganda san keessatti rahaa godhee qanani'uu rabbi nu haa godhu. Shabakaatu hedduu rakkoo qaba. Insha Allahu ta'ala ganda san rabbi nuuf haa kennu. Jannata san rabbiin hunda keenya nu haa badhaasu, shamarran keenyaas dargaggoota keenyaas hunda keessanuu asittis jaartii gaarii fi jaarsa gaarii rabbi isin haa badhaasu, akhirattis suuraleeyni akkasumattis jaarsa gaggaarii jannata keessatti ollaan biyyoota qubsuma teessan rabbi haa taasisu. Duboota shanaffaadha isii heerumtee abbaan manaa irraa du'ee, abbaa manaa san booda osoo hin heerumin ilmaan sii guddifachuu turte, haaluma ilmaan sii guddifattuun osoo hin heerumin taa fuula rabbii galte. Tun jaarsuma isii ka biraa duraan du'e san sanii wajjin kaafamti. Tunilleen sanumaa wajjin kaati, jaarsii sanuma. Hayyee, tan shanaffaadha akkana fakkaattii. Tan ja'affaa yoo ceenu immoo, وأما المرأة التي مات عنها زوجها فتزوجت بعده فإنها تكون لآخر أزواجها مهما كثروا. Dubartiin takka heerumte abbaa manaatii wajjin, abbaa manaa biraa fuula rabbii galee eeganni biraa du'e booda heerumte. Ammallee yoo feete san jalaa baatee ka biraa heerumte, ammallee san jalaa baatee feetu ka biraa heerumte, isiin san eenyu hojii taate qiyaamaa? Jaarsa isii ka irraa booda, yookaan rabbiin subhaana wa ta'aalaa jaarsa isii hunda tarree galchee dhaabee karra haala tolu keessaa filadhu jaan. Yaa maashaa Allah, ka akkaan haala tolu, ka addunyaa irra sii tole, ka addunyaa irra dassi godhe, ka addunyaa irra si gammachiise, isaan kana keessaa san filadhu. Yaa akkasitti woo abaluutuu qaceelloo akkaan naa toleettee jaarsa isii irraa ka akkaan isiidhaaf tole keessaa filattee sanii wajjin jannata seente. Yaa maashaa Allah. والله نبي كenya صلى الله عليه وسلم akkana jaan: المرأة لآخر أزواجها. سلسلة الأحاديث الصحيحة للإمام بوداتي wajjin qiyaamaa jannata keessa kaafamte, jaarsa isii karraa boodaati wajjin jannata keessa kaafamti jaa. Kanaaf jecha Huzeyfaan jaartii isaatii waan jeen, yoo jaartii tiyya ta'uu barbaadde jannata keessatti akka ana malee nama biraa tokkollee yoon si biraa du'e hin heerumne jeen. Hoggaan an si biraa fuula Rabbii galee akka nama biraa tokkollee hin heerumne hadaraa jeen duboo, yoon an si biraa kan hin deemu taadde. Yoo jaartii tiyya jannata keessatti ta'uu barbaadde ana booda eegaan an Afwan obboleeyyan, hedduu takka networkii nu rakkisaa jira, dhiifama guddaa, dhiifama guddaa. Insha Allahu ta'ala yoo Rabbii keenyaan taate darsi wanta tana irra deebina. Har'aaf yoo dhaabne bareeda jee yaadaa, akkuma networkii nu rakkisaadhaa jira. Amma dhaamsee qabsiiseetiin xiqqoo wayyaawee, hedduu takka nu rabbashu jira. Insha Allahu ta'ala Rabbiin hunda keenyaahuu jannataan nu haa badhaasu. Hunda keenyaahuu ahlii jannataa Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee aadaa du'u miti, warra shaadaa irra du'ee ollaa ambiyootaa qubatu Rabbi nu haa godhu. Insha Allah yoo gartee networkiin kun akkanuma nu taa'e sirriitti isinii dhagahamu yoo jiraate mee naa ibsaa. Insha Allah waa xiqqoo irraa haasofneeti waan hafe irra deebinaa keessaa baana. Yoo ammoo haaluma kanaan kan nu rabbashu taateef irraa asuma dhaabuuf dirqamna insha Allah. Obboleeyyan kiyya duboo, hunduma keenyaahuu jannata Rabbiin nu haa badhaasu. Hujii teenya bareechee Rabbiin jannata nu haa kennu. Wanni jannataan harkatan hujii gaariidha. Kheyrii irra jiraatanii, toohida irra jiraatanii, aqiidaa fi tiifatanii, shirkii irraa fagaatanii jiraachuutu jannata namaa kenna. Yoo ammoo gartee Rabbi cinaa waan biraa qabachaa, Rabbi cinaa waan biraa yaammachaa, sheekaa fi qubbii, hadiraa fi jinni jinnii tana deemaadhaa yoo kaduunu taate,